Wal geennaan gaafiin inni duraa abbaa warraa qabdaa? Ati marmaariidha moo? Wallaahi lazim. Bayme yaaki waan jihaadaa barsiisi waan dhiiraa. Waan ilmiidhaa barsiisi. Waan tawbaa barsiisi waan salaataa barsiisi. Waan baqiyyaa saalihaa barsiisi. Kana wal barsiisaa mana banaati. Hadha waa'ee maalii irra dubbanna? Hadha waa'ee dubartii dhiira dandeettuu irra dubbanna? Hadha waa'ee dhiira dubartii dandeettuu irra dubbanna? Hadha waa'ee masaanuu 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 masaanuu. Inshallah. Akka fayyadamu maali? Dhiisi yaaki zamanni zamana dirqamaatii miti zamana mirgaati. Zamana mirgaati abbaa feetee heerumuu dandeetti ta fedhe fuudhuu danda'a san achi dhaabii bira lufi. Zulmiin haraama ammoo jidduu tanatti. Zulmiin haraama zulmii islaamummaan haraama gootu cadhisaan jirtu sheekoleen iyyaan jirti rabbi jazaa isaanii haa deemu. Yaa rabbi sheekolee teenna umrii nuu dheeressi rabbii kiyya. Wallahi du'aa attan keena rabbi umrii nuu iyyaan jirti wallahi hin cadhiftu yoo hadhi wayii dabeetiin jedhe uu akka jettetti nama irraa qeebaluu dhabde malee. Ka shamarraan cadhifne ka dhiiraan cadhifne iyyaa jirti. Ijoolleen rabbi imaana isii keessa kaayee iyyaa jirti. Bayi kana keessa mee maalii warra sirbaatiin adda jirra ree? Yoo asitti asillee wama mudhii gadii haasofte ka sirbullee wama san sirba. Uma jaalalaa jaalala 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 jechuun bar ሁለቱ ሰዎች የሚገኝ ሁለቱ ሰዎች መካከል የሚገኝ የአላህ ስጦታ ነው እንጂ በሚዲያ ላይ መተህ የምትለፈልፈው ነገር አይደለም። Waan ati miidiyaa gubbatti ol baatee akka wofcoo baaqelaadhaa ati gadar guftuu miti jaalala jechuun bara. Jaalala bara akka isa godhu isuma beekaa akka isii godhu isima beekaa bara. Jarri nu waliif itti dhiisa. Zamana telefoonni hin jirre, zamana feesbuukiin hin jirre, zamana tiktookiin hin jirre, zamana wanni tokko hin jirre. Zamana dabdaabbee barreessanii hin beekne fidala takkatti dhima wal qaaffatanii waliin fuunee jaran. Wal fuudhan waliin fuune natti himaame. Fuudhan waliin fuune. Mee ee yes jedhaa mee nam tokko yes jedhaa. Sila Oromiif illee isin harkaa badee mee yes masar barreessaa. Wal fuudhan waliin fuune. Kamiif sa'aatii nurraa guddarree? Yoo waan biraa baranne hoo maali wanni adaba dhabnu maali? Dhiirri furdaan maali hin danda'u? Dhiirti qadhaan maali hin danda'u? Dubartiin furdoon maali hin danda'u? Dhiirti an jaarsa namaatitti heeruma jaarsa namaa maali hin danda'u? Maali inni kun jara? Keetuma rabbi sii haa baasu jaarsa namaa maal goota? Rabbi sii dhabee rabbi. Si'uu dhabama irraa si argamsiise. Bayi keessaa waan fuudhaa. Tokkotti iyyuu hin bulfanne atillee waan fuudhaan haasayin. Tokkotti iyyuu hin fuune bara waan Afrikaa qaban. Zuuriin salaannee asraan salaannee magriiba booda tiktookii seenee maal haasaa beektu? Waa'ee afur fuudhuu haasaa. Zuurii arfanuun salaannee asraa arfanuun salaannee bara. Magriiba sadiinuun salaannee waa'ee intala afur fuudhuu haasaa. Yaa akii keessaa bayi kana keessa. Hawaasa kolfaa akkan taane ijoollee ta'e. Laali ummata biraa. Siyaasuma duruu kaan wayya siyaasa illee dhiiftanii bar mul'ata. Siyaasni illee isin harkaa badee bar. Siyaasuma san wayyaame biyya ofiitiif qabsaa'uun bar inni sirrii daliila qabaa bar. Kana mee qabsoo maaliif jettan mee? Qabsoo jaalalaati. Ajaa'ibumaa bar. Jaalala jechuun waan namoonni lamaan dhimma namoonni lamaan keessaa walii fixan. Akka itti walii fixaniin jara beeka. Si jaaladhe akka jedhuun jaratu beeka. Akka itti wal qaassaniin jaratu beeka. Akka itti wal xabbasan akka itti wal xaqqasan jara beeka. Ati keessaa bahi. Waan maabaraan hojjetanii miti. Aksiyoonaa miti jaalalli. የግል ድርጅት ነው። Jaalala jechuun waan rabbiin as keessa si kaa'u. Kamiin akka jaalattu sirri beekti gizeen si dabarfataatti taasirra jirtullee. Wallaahi gizeen si dabarfataatti bada gowwaa. Gastii si seensitee iqaan si dhaqataa oolti. Viidiyoo cufattee. Ajaa'ibumaa yoo. Yoo aarte natti aartu adda ijoolleen. Sammaa tokko jira ka asirra taa'u tokko. Telefoona gara fedhan kaa'aniiti bar beektaa. Dhiqamaan dhiqataatuma oolanii bar. Ofii jaarsa qabdi bar. An jaarsan qabu jettee naga hiiqaa san dhittee fixxuuf. Yoo geessite abbaa kiyya saafi jettee keessaa baati. Diimaa tuttee keessaa baati. Telefoonni kan kee diimaan qabu jettiini bar. Maqooyyaa. Gizeen si dabarfataara inni illee bar. Akkuma san nama waliin beekateera. Nama tiktookii irra milkaa'ee fuudheen argine haga dhagaa haasa'e malee. Arraba qara arraba haadhaa tokko amma lufe sunillee faashinii lufaara alhamdulillah rabbi isaa haa dabarsu. Ammoo inni haaraa lafaa ka'ee masaanuu. Masaanuun attaa fuudhanii, masaanuun attaa fuudhanii, masaanuun. Dhiisi shari'aa seellee atuun himin isheen ni jira. Eentu hukmii kana nu hakamsiin jedhe. Isheen nu sheekolee nu akka itti hakamtu beettii dhiisi. Jazaakumullahu khairan. Keessaa bahi. Kabraa dhaamsi an xumura irratti sii dhaamu. Duniyaa shaallaan hin argine shaalloon hin argituu jedhe. Duniyaa ati daladdeen argine intala jalaa nyaatteef hin duroomtu. Haqa namaa namni nyaataattu Rabbi sodaadhu tan asumaan sii dabarsa. Ammoo hoo waa'eema kana keessaa bayaa isiniin jedhaa sheekolee hedduutu ta'anii na eegaa ni dhiifama. Adhaa mata duree kiyyarraallee bayaa jira. Mata dureen kiyya alaynaa an natuuba ila Allah. Gara Rabbii keennaa toobaa haa deebinu. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Yaa Rabbi warra gara kee toobaa deebu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbii nama hin ceephine hoo. Rabbii nama hin ceephine, Rabbii nama hin ceephine, toobaa sitti deebine jee abbo. Yaa Rabbii kiyya toobaa sitti deebine. Fuulaan sitti deebine Rabbii kiyya badii teenna waliin. Yaa Rabbii kiyya ati nama hin ceephitu. Badii daladdan jettee ofirraa nama hin ariitu. Balbala kan kee irraa nun ariitu yaa Rabbi. Arrabaan badii dalanne, yaadaan badii dalanne, harkaan badii dalanne, miilaan badii dalanne Rabbii kiyya. Gara haraamaa deemne qaamaan, haraama yaadne Rabbii kiyya, haraama dhaggeeffanne gurraan, haraama laalle ijaan. Atummaa yaa Rabbi nuu dhiisi Rabbii kiyya hoo yaa Rabbi. Yaa Rabbi maal jedha obboleeyyan kiyya Rabbal Aalamiin yaa ayyuhalladiina aamanuu nuun jedha. Yaa warra Rabbitti amantan akkana nuun jedha. Rabbitti amantan maleen dhufinaa haqa sodaa kiyyaa na sodaattan maleen dhufinaa ayyuhalladiina aamanu ittaqullah haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Yaa ayyuhalladiina aamanuu yaa warra Rabbitti amante yaa mu'mina yaa mu'mintitti ittaqullaha Rabbi sodaa akkana nun jedhe laal ittaqullah si sodaachisu hin billaahi onneen nama hin wallahi yaa Abu Yahya yaa ibsaa kiyya yaa shee Zeenuu kiyya Faaxumaa tiyya obboleeyyan kiyya warra jala kana jirtan yoo afaan rabbal aalamiinaatiin maqaa kiyyaaf keessan dhahee Rabbiin nu waamee bara yaa ayyuhalladiina aamanu ittaqullah nama naasisaa bara ittaqullah namni yoo siin jedha gabarfatta Rabbi siin jedhee bara ittaqillaha haqqa tuqaatihi haqa sodaatiyyaa na sodaadhaa nuun jaa Rabbiin walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun hin du'inaa hin du'inaa duutanii karra kiyyan gayinaa muslima taatan malee nuun jedhe mu'mina taatan malee nuun jedhe ayata biroo keessatti yaa ayyuhalladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih aaminuu billaahi wa rasuulih kana nuun jee bar yaa warra Rabbitti amante Rabbitti illee amanii rasuulatti illee amanii siin jedhe deebi'ee Rabbiin badaabbo. Maaluma nutti beeke badiiti. Maaluma nutti beeke Rabbiin. Kana sodaatteetii bar korommii kaleessaa oduu boottu ija badee Imaamu Nasaa'ii faa warri iji isaanii badde bar. Odoo imimmaan keessaa jigu iji isaanii baddee bar sanni. Akka Abuu Bakrii fa ka oduu boo'u imimmaan karaa itti baafate hoo. Mee maal jetta akkamii jirraaniifati. Yoo ayata kana nama naasisaa bar. Kana bichaa miti illee bar. Yaa ayyuhalladiina aamanu ittaqullah waltanzur nafsun maa qaddamat ligadin wattaqullah. Waltanzur nafsun maa qaddamat ligadin wattaqullah. Haasib nafsak. Maa hazihi al-aaya. Mee lubbuun tun haa laaltu waan boruuf ol kaayatte jedhee bar. Mee maal ol kaayanneerra bada jara. Maal qabna mee nummaan maaluma qabna? Yoo Rabbal Aalamiin akkana nuun jedhu. Alaynaa an natuuba ila Allah. Haa toobannu gara Rabbii keenyaa haa deebinu. Haa toobannu. فالرسول صلى الله عليه وسلم يستغفر الله في اليوم يتوب إلى الله في اليوم أكثر من 70 مرة وفي رواية أكثر من 100 مرة. لماذا؟ إن الله باسط اليدين بالليل. قال الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله باسط اليدين بالليل. لماذا؟ ليتوب مسيء النهار. Garaa banee oola Rabbiin guyyaa. Warri halkan badii dalagaa bule akka gara Rabbii deebi'uuf. Ganaa banee bulaa guyyaa ganaa banee oola Rabbiin. Maal ta'uuf jennaan liyatuuba masii'un nahaar akka ka guyyaa badii dalagaa oole kun yaa Rabbi naa dhiisi jedhee gara isaa deebi'ee dhiifama Rabbiin gaafatu. Mee yaa Rabbi naa dhiisi jedhi mee yoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam guyyatti harka dhibbaa astaghfirullahi jedhu ومع كونه قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر أنا وأنت فماذا لنا فما بالنا بالله عليكم فما بالنا أيها الشاب والشابات أيها الدعاة فما بالنا هل تبنا إلى الله واستغفرناه في اليوم 50 مرة 10 مرة والله أعلم حاسب نفسك علينا أن نتوب إلى الله gara Rabbii keenyaa toobaa haa deebinu isiniin jedha. Jazaakum Allahu khairan. Mashaayikan keenya insha Allah as waan jiraniif sagantaa kiyya asumarratti dhaabaaniin sheeka keenya Abu Yahya.